Umri ijoollummaa kiyyaandirree qabsootti seenee osoo taphadhee hin quufin osoo haadha tiyyaaf abbaa kiyya wajjin yeroo dheeraa turuudhaan gammachuu silaa haadhaa fi abbaa irraa argatan osoo hin quufin diree qabsootti bahee waggaa ganaaf tajaajila ummata Oromootiif qabsoo Oromoo tana kuftee akka bakkantaan ittiin hafne jaallan qabsoo rakkoo dirree qabsoo dirreen qabsoo qabdu kan inni an furuu danda'u furuudhaan bakkeen an cufuu danda'u cufuudhaan dirree qabsoo tana timpisee daangaa bakka isiin jirtura bakka isiin kufuu geettirra gara fuulduraatti jaallanii wajjin tarkaanfachiisee aarsaa hagana hin jedhamne kafaluu kiyyaaf wanti nu gaabbisiisu hin jiru.